أنا مالنا دامتا أولا إرقا بري كما سديه في دي بجاهنا دووة دباين كيسا جتي أبليتين تنتوني jalqaba irratti haqa kee rabbiin siif haa galchu warra zallamame hundaayuu rabbiin haqa keessan isiniif haa galchu wanti dabre hunduu barumsa siif ta'a fuulduraaf namoota akkamiitiraan akka ergachuu qabdu nama sirriitti ilaaluu qabda maallaqa zimmiyaanii namatti hin kennaniif haa jee ofii keessattuu ijoolleen manatti waamtaniitti kennitan jechuudha baay'ee rakkisaadha keessanuu osoo akkaawuntii irratti galchitanii reesitii wayii qabaatanii ariifiidha kan manatti isin dhufanii isinirraa fuudhan kun baay'ee rakkisaadha amma kana immoo obboleettiitiidha mubaarakiin biraa gahii mubaarakitti himii nuti immoo akkan dubbanne waa hedduutu nu dhooqa sirrii biyya kana baay'ee ulfaataadha rakka qabatamaa hajamsiisaa wanta kana immoo baay'ee rakkisa waan hin dubbanneef baay'eetu jira mubaarakiin biraan gahii haqa teessan rabbiin isinii haa galchu warra keessan badde akkasumas immoo bakki itti ergitanillee sirriitti ilaallachuun barbaachisaadha ifaajuun keessanii ijoollee wanni na aarsu ijoolleen keenya beetu waggaa 4 waggaa 5 ba'ee teessanii deebitanii immoo bakka kaleetitti yoo deebisan santu na aarsaana wallaahi bakkuma kaleetti baatan waggaa 4-5 ba'eetti dabarsite maqaan taanii haguugat ofirratti baattee akka namni hin taane taatee jiraattee maatii kee yaaddee fedhii kee awwaaltee deebitee immoo bakkuma kaleessanitti yoo deebite santu na aarsa sun sirrii miti bakki itti ergitanillee nama irratti ergattanillee sirriitti addaan baafadhaa jechuu barbaada isa dabalataati immoo yoo waa gootan biyyaansi waa kennitan irra deebi'ee isinitti dhaama miira keessa galtanii osoo hin ta'in oo namaa waa gootan gargaarsa adda addaa waan kamuu haa ta'u hagam kaadhee hagam bifadhee hagam kennadhaa maqaa qofaaf miti miidiyaa rabbaati maqaa ibaloo maqaa kiyana gana kenne yoo siin jee sanii miira keessa hin geliin namni har'ati kennituuf gaafa isaa tartee namni si dubbisu takka hin jiru dhugaa sitti hin fakkaate yoo rabbii keetiif kan kennitu galaa fuulduraatiif naa taate yoo jette irra caala sadaqaan kan dhoyfatanii kennanii dhoyfadhuu kennu obboleetti maqaa hedduun miidhamaa jirtanii maqaa jaalalaatiin miidhamtanii maqaa gargaarsa maqaa adda addaa እና كان أول سنة تمساعيكم